bara 2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo sadaasa 9 bara 2014 qophii keenya har'aa keessatti gabaasaalee dhimmoota adda addaa irratti xiyyeeffatan qabna. Oduutu dursa. Oduu har'aa kan nutti himtu Tuujubee Horaati gara sitti dabarsa. Akka mooltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz itti gaafatamaa farra shororkeessummaa dabalatee hoogganaa sadarkaa olaanaa itti gaafatama isaanii irraa kaasee jira. Itti gaafatamaan waajjira badhaadhinaa naannoo obbo Yusuf Abdul Qaadir hoogganoonni kun itti gaafatama qaban irraa kan kaafaman aangoo itti kenname sirriitti bahuu dhabuu isaaniif malaammaltummaan wal qabatee ta'uusaa ibsaniiru. Irra deebi'uudhaan rakkoo nageenyaa kan keessatti mul'atu naannoo Beenishaangul Gumuz qaamni bara 2012 qabee command postiidhaan bulaa ka ture ta'us naannoo sanatti jijjiiramni qabatamaan dhufuu akka hin danda'in obbo Yusuf raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru jetti Asteer Misgaanaw Bahar Daarraa. Ajjeechaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaan shakkamtee sadarkaa arfaffaatti kan himatamte Laamroot Kamaal akka mirga wabiin hiikamtu manni murtii olaanaa federaalaa har'a murteesse. Dubbiimaan ministeera haqaa obbo Awwal Sultaan ragaalee ittisaa himatamtuu dhaggeeffachuuf manni murtichaa sadaasa 23 fi 24 beellameeraa jechuudhaan sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Naakur Malkaatu gabaase. Mana murtii federaalaatti dhaddachi ramaddii lidataa dhaddachi qorannoo yakkaa dhimma shororkeessummaa fi heera mootummaa himatamtuun Laamroot Kamaal mirga wabii birrii 5,000 akka hidhaadhaa gadhiifamtu murteessee jira. Itti gaafatamaan pirees seekreetariyaatii ministeera haqaa obbo Awwal Sultaan haala adeemsa isaa yommuu ibsan akkas jedhu. ጉዳዩን ለመጀመሪያ ጊዜ የተመለከተው ፍርድ ቤት ነፃ ማለቱ ተገቢ አልነበረም። ይልቁንም የተከሰሰችበትን አንቀጽ manni murtii dhimmicha yeroo jalqabaaf ilaalee bilisa gochuun isaa sirrii hin turre isarra keeyyata Laamroot ittiin himatamte jijjiiree himachuutu irra ture gudunfa jedhurraa gaamuudhaan labsi shororkeessummaatiin himatamtee yoo turtellee seera yakkaa keeyyata 557 irratti dhimma yakka namoota balaaf saaxiluu jedhu jalatti akka ofirraa ittistu murtoo kennee dhimmichi gara mana murtii olaanaatti deebi'ee ture. Kanuma bu'uura godhachuudhaan manni murtii olaanaa mana murtii waliigalaa irraa waliyyannoon akka ilaalamu murtoo kenne irratti hundaa'uun beellamame. Garuu waan ragaaleen ittisaa hin dhiyaanneef beellamni haa jijjiiramu jechuun gaaffii abukaatoon ishee dhiyeesseen ragaalee ittisaa dhaggeeffachuudhaaf ammas sadaasa 23-24tti beellamni qabameeraa jechuun dubbatan. Waajjirri ministeerichaa kanaan booda himatamtuu kanarratti ragaa dhiyeessuu akka hin qabne obbo Awwal Sultaan dubbachuudhaan beellama mana murtii akka lakkoofsa Itoophiyaatti sadaasa 23-24 bara 2014 murtoo kennamu akka eegan kan isaan dubbatan. ከዚህ በኋላ የምናቀርበው ማስረጃ የለም የምንሰማው ማስረጃ የተከሳሽን ነው ማለት ነው። Kana booda akka abbaa alangaatti ragaa dhiyeessuu hin qabnu. Amma ragaa himatamtuutu dhaggeeffatama. Kana booda waan eegnu himatamtuun balleessaadha kan jedhamne ragaalee dhiyeessituu dhaggeeffachuu qofaadha. Ragaaleen dhaggeeffataman murteessoodha. Yaada ragaalee irratti hundaa'uudhaan immoo falmiin ni gaggeeffama jechuudha jedhan. Manni murtii kanaan duras himatamtuu afraffaa Laamroot Kamaaliin bilisa jechuun akka gadhiisee ture ni yaadatama. Gama biraatiin weellisaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuun kan shakkaman himatamtootni sadan adabbii isaanii akka fudhatan manni murtii murteessuu isaa gabaasuun keenyas ni yaadatama. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Hojiin gargaarsaa namoomaa Itoophiyaa gama kaabaa keessaa sababa rakkoo nageenyaaf gufuuwwan biirokraasii akkasumas sababaawwan kabroon danqame jechuun dubbiimaan tokkummaa mootummootaa Stiifan Duujaarik tuuta ibsa kennaniin beeksisaniiru. Naannolee Amaaraaf Affaar bakka adda addaatti walitti bu'iinsa uumameen namoonni kurna kumaan lakkaa'aman qe'ee ofiirraa buqqa'uun gabaafamee jira. Sadaasa 4 hanga 10 yeroo jiru gidduutti Tigraay keessatti gargaarsa midhaan nyaataa hafe keessaa namoonni 10,000 argataniiru. Kunis torbanitti namoonni 8,770 argachuun kan irra ture keessaa dhibbarraa harka 1.2 qofaa ta'uu ibsanii jiran. Hanga sadaasa 15tti Tigraay keessatti hafee kan jiru tuullaan midhaanii meetirik toonii 10,000 gadi. Hanqinni boba'aaf maallaqa callaa itti fufee jiru dhaaboliin gargaarsa namoomaa naannoo Tigraay keessa ka jiru dhiyeessii gargaarsaa raabsuuf dandeettii isaan qaban akka mi'ee jira jedhan. Gama biraan michoonni keenya naannolee Affaariif Amaaraa keessaa bakka danda'amutti gargaarsa dhiyeessan saffisaa jiran. Torban darbe
namoota 150,000 ta'an kanneen naannolee lamaan keessa jiraniif gargaarsa midhaan nyaataa ittiin ga'anii jiru jedhan. Gareeleen walitti bu'iinsa kana keessa jiran hojjettoonni gargaarsaa Tigraay, Amaaraa fi naannolee kabiroo keessa jiran walaba ta'anii bifa waariinsa qabuuf haala amansiisaadhaan sossoo'uu akka danda'anitti hatattamaan haala akka mijeessan gaafannaa jedhan Dujaareef. Kaaba Itoophiyaa keessaa uummanni miliyoona 8 itti hedamu hanga xumura waggaa kanaatti gargaarsa namoomaatu isa barbaachisa. Kan naannoo Tigraay doolaara miliyoona 300 miliyoona 50 dabalatee guutummaa Itoophiyaa keessaa hojii gargaarsaaf kan oolu hanqina doolaara biliyoona 1.3tu jira jedhan. Dujaaree akka jedhanitti tajaajilli kaargoo kan gargaarsa namoomaa ka tokkummaa mootummoota balaliitti fufuu danda'e yoo ta'e gaafadheen jira garuu hin jalqabamne jedhan. Hatattamaan akka itti fufuu mariin geggeessamaa ture ka jedhan Dujaaree hojjettoota gargaarsaa gamasitti erguuf maallaqa argachuun hedduu murteessaadha jedhaniiru. Kunis akka milkaa'u gochuuf lafoodhaaf qilleensaan danqaaf biirokraasii isa kamirraayyuu bifa walaba ta'een sossa'uu barbaannaa jedhan dubbiimaan kun. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan daawwannaa isaanii biyyoota Afrikaatti geggeessan keessaa bakka lammaffaa Naayijeeriyaa keessatti imaammata bulchiinsa Baayiden Afrikaa irratti qabu ilaalchisuudhaan haasaa ijoo dhageessisuuf jiru. Antoonii Bilinkan gita isaanii ministirii dhimma alaa Naayijeeriyaa Jeffrey Onyema akkasumas pirezidaanti Muhammadu Buhaariif ittaanaa pirezidaantii Yemee Osinbaajoo waliin Abuja keessatti wal arganii mari'atuuf jiru. Mata duree irratti mari'atan keessaa eegumsa fayyaa addunyaa irratti walta'iinsa jiru cimsuu, humni ibsaa bakka mara dhaqqabuu irratti hojjechuu, guddina dinagdeef dimookiraasii babal'isuu kan jedhutu keessatti argama. Innaasaan roobii kaleessaa Keeniyaa daawwatanitti dimookiraasiin mata duree ijoo marii isaanii ture. Bilinkan garee qabsaa'ota mirga namaa Naayiroobii keessaaf ibsa kennaniin dimookiraasiin addunyaa keessaa gada deemaa deeme jedhan. Dimookiraasii gaarii biyyoonni qabanillee odeeffannoo dogoggoraaf malaammaltummaa jeeqamsa siyaasaaf uummata sagalee kennu doorsisutti saaxilamuu isaanii akeekkachiisaniiru. Bilinkan baatii sadaasa darbe filannoo pirezidaantummaa geggeessineen injifannoo Joo Baayiden fudhatama dhabsiisuuf jecha seerotumtoota dirqisiisuudhaaf deeggartoota pirezidaanticha duraanii ka Doonaald Tiraamp amajjii 6 biilsa mana maree irratti haleellaa raawwatan tuquudhaan Yuunaayitid Isteetsi illee rakkoo akkasiitti walaba miti jedhan. Dimookiraasiin keenya hagam laaffataa ta'uu akka danda'ullee arginee jirra jedhaniiru. Bilinkan Naayiroobiidhaa ka'uu isaanii dura Yuunaayitid Isteetsi Naayijeeriyaa toora biyyoota mirga walabummaa amantii dhiitan keessaa akka haqxu beeksisaniiru. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan innaa daawwannaa isaanii Afrikaatti geggeessan Yuunaayitid Isteetsi carraa namoota miliyoonaan lakkaa'aman kan Afrikaa keessaa kanneen beela COVID-19 nageenyi dhabamuu hammaataa adeemeef saaxilaman ilaalchisee akka beeksisan dhaabi gargaarsa namoomaa Mercy Corps jedhamu gaafatee jira. Sababa weerara COVID-19 kan ka'e lammiiwwan Afrikaa 5 keessaa tokko nyaata gahaa hin argatan. Wabiin nyaataa dhabamuusaaf sababaan maal akka ta'e hanga hubannutti hawaasaaleen beelaaf saaxilamuu jedha Mercy Corps. Faca'insa vaayirasii Afrikaa keessaa ilaalchisee namariin geggeessamu talaalliin qixa walga'uu inni jedhu mata duree murteessaa ta'uu qaba. Kunis fayyummaa haa ta'u dinagdeen akka dandammatuuf murteessaadha jedha gareen Mercy Corps. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Dhaabi dhimma baqataa kan bu'aaf hin hojjenne Refugee International jedhamu pirezidaanti Keeniyaattaan wixinee seera baqattootaa har'a mallatteessuu isaanii gammachuun simatee jira. Seerri sun baqattoonni Keeniyaa keessa jiran akka adeemsa mootummaa waliigalaatti dinagdee biyyattiif gumaacha olaanaa akka taasisan gochuudhaan baqattootaaf illee deebii gaarii kenna. Keeniyaan kurna tokkoof addunyaarraa lakkoofsa baqattootaa guddicha baqattoota 500 ol kan keessummeessite yoo ta'u baqattoonni kun muuxannoof beekumsa dinagdee Keeniyaa ijaaruu danda'uuf rakkoo weeraraa ilaalchisee dhufu xiqqeessuuf illee akka gargaaran himameera. Keeniyaan baqattootaaf haala mirga isaanii eegsisuu dursa kennuu, kunuunsa fayyaa, barumsaaf hojjetanii akka jiraatan haala jiru fooyyessuu qabdii jedha seerri kun. Kunis baqattoonniif Keeniyaan lamaanuu akka badhaadhaan isaan dandeessisaa jedha ibsi dhaaba dhimma baqataa kan Refugee International jedhamuun ba'e kun. Gama biraan koree baraarsaa addunyaatti gorsaan imaamuraa Victor Odero akka jedhanitti keessumaa mooraa dadaabiif kakuumaa cufamuuf baatii 6 qofti hafee ennaa jiru kanatti oduu gammachiisaan kun dhaga'amuun gaariidha jedhan. Seerri fooyya'e kunis amma haalli baqattoota Keeniyaa keessaa kan yeroo dheeraa furmaata akka argatullee ni gargaara jedhaniiru. Komishinaritti olaantuun mirga namaa ka tokkummaa mootummoota Michelle Bachelet
erga waraanni mootummaa fonqolche onkoloolessa 25 qabee yoo xiqqaate namoonni 39 humnoota nagaa eegumsaan ajjeefamuu balaaleffatanii jiru. Kanneen keessaa 15 kaleessa qofaa ennaa hiriirri mormii kaartuum keessatti geggeeffame ajjeefamuun illee gabaasameera. Irra deebi'uudhaan aangoota waraanaaf nagaa eegumsaaf akka beeksifne hiriirtota mormii irratti humna hammaa ba'aa hin barbaachifne fudhachuurra akka of qusatan irra deebinee gaafannaa hiriira kaleessaa irratti rasaasa gargaaramuun baay'ee kan nama qaanessuudha jedhan Baacheleet. Kun mul'inatti mormii dhiyaatu ukkaamsutti ka fuulleeffateef seera mirga namoomaa ka sadarkaa addunyaa ka cabsuudha jedhan Komishinaritti olaantuun Michelle Bachelet. Hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo gara gabaasaalee keenya itti aanuutti ceena nu wajjin tura. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Keeniyaa daawwatanii gaazexeessootaa fi haala nageenyaa gaanfa Afrikaa irratti ibsa kennaniiru. Rakkoon Itoophiyaa keessa jiru furuudhaafis Yuunaayitid Isteetsi akka gargaartu dubbatan. Waan Daayiriktarri International Crisis Group kan gaanfa Afrikaa jedhanii fi yaada Dr. Yohaannis Ashiinee Yuunivarsiitii Finfinnee irraa kennan walitti qabuudhaan galmoo daawwitii gabaasa ittaanu qindeesseera. Muriitii Mutiigaa dhaabbata International Crisis Group itti Director Projectii kan dhimma gaanfa Afrikaati. United States yeroo gaanfa Afrikaa rakkoo nageenyaa keessa bu'ee jirutti Ministeera Haajaa Alaa ishee erguun waan maleedha jedhe. So we know that this is a very delicate moment. Our transitions are very difficult to manage, and the two transitions which had caused very significant hope are both Ethiopia and Sudan. Akkas jedhamu Muriitiin yeroon kun yeroo gaanfa Afrikaa haala yaachisaa keessa jirudha. Naannichatti keessuma haalli Itoophiyaa fi Sudaan keessa kan abdatamaa ture amma daandiirraa waan ce'e fakkaata. Akka seenaa keessatti beeknutti yeroo rakkoon akkasii biyya takka keessatti mul'atu hidhattoonni waan kana akka carraatti fayyadamu. Qaamoleen alaas akkasuma darbees ta'een kun kan yeroo Sudaan, Itoophiyaan fi Gibsii dhimma laga Abbayyaa fayyadamuun wal morkaa jiran irratti kan mudate waan ta'eef naannoon kun akka duraanii waraana harka duubaan waladhutti akka hin kufnee fi hatattamaan furmaanni ta'uu qaba. Warri waa'ee jeequmsa siyaasa dinagdee biyyaa qoratu yeroo ta'een akkasii mudatu biyya takka keessatti jiraattonni gama hidhannoon of oolchuutti goru. Kun bulchiinsa uummataa waan danquu fi gaarii miti. Dabalees Itoophiyaan naannoo gaanfa Afrikaatti biyya murteessituu waan taateef lammiileen biyyattii furmaata hatattamaa fiduu qabu jedha yoo dubbatu. Muriitiin keessumaa waa'ee lola hidhattootaan biyyoottan Afrikaa hedduu keessatti mootummoolee biyyottanii waliin gaggeeffamuu ilaalchise yoo dubbatu kun kan mul'atu yeroo ijaarsi biyyaa sirnaan lafa hin qabannee fi ijaarsi hawaasummaa, diinagdee fi siyaasaa sirnaan hin taanedha jedha. Kana furuuf dhaabbileen gamtaa biyyootaa keessumaa warri akka gamtaa Afrikaa fi gamtaan naannolee biyyoota Afrikaa garaagaraa murtee ta'uu qaba jedhan fudhachuu qabanii jedha. Rakkoo Itoophiyaa keessatti amma mudataa jira jedheefis waan ta'uu mala jedhe yoo dubbate. I think the most important point now is to impress upon the actors that even if they win militarily, they will still be unable to take things forward politically. Akkas jedha Muriitiin ammas akka kootiin qaamolee lameen irratti dhiibbaan gara nagaatti akka dhufan dirquu taasifamuu qaba. Tokko utuma isaan keessaa mo'atee lolaan gama siyaasaan tasgabbii fiduu hin danda'u. Yeroo ammaa kana bulchiinsi mootummaa Finfinnee jiru utuu gargaarsi namoomaa gara Tigraay akka darbu taasisee silaa sunkomee Tigraay dhaamsee waldubbii karaa nagaaf karaa banuu mala. Gama biraan Finfinneen magaalaa Itoophiyaanota qofa otoo hin taane Afrikaaf murteessaa taatedha. Kanaaf garsitti lolaaf meeshaan duuluunis waa'ee yaadamu miti. Kanaaf lameenuu yaaduu qabu. Imaammanni haaraanis Itoophiyaa keessaa burquu malee qaamoleen alaa immoo rakkoon kun nageenyaan akka furamu gaafachuu qabanii jedha. Dr. Yohaannis Solomoon Yuunivarsiitii Finfinnee muummee barnoota saayinsii siyaasaa fi hariiroo biyyottaniitti barsiisaadha. Yeroo waa'ee daawwannaa Bilinkan dubbatanii kun nageenya biyya keenya karaa qajeelaan buusuuf taanaan gaariidha jedhanii garuu ejjennoo mootummaan United States dhiyeenya kana fudhataa jira jedhan qeeqanii jiru. Itoophiyaatti nagaa buusuuf ammoo waan qaamolee idil addunyaarraa eegama jedhan akkasitti dubbatu. እንደምታውቀው ይሄ አፍሪካ ነው ግሎባል ሳውዝ ከሚባለው ክፍል ነው። ግጭቶች ሲነሱ ውጭ ያሉ ሰዎች ወይ የውጭ ትልልቅ ሀገር ነን ብለው ዓለምን ላይ የራሳችንን ተጽዕኖ እናሰፍናለን ብለው ኃይላቸውን የሚያንቀሳቅሱ አካላት akkas jedhu Dr. Solomon kun nagaa Afrikaadha. Global House yookaan bakka humnoonni garaagaraa irratti wal ga'an jedhamudha.
Yeroo walitti bu'iinsiwwan adda addaa uumamanii qaamoleen nagaa buusuuf dhufuu fedhan karaa sirnaan dhufuu qaban. Callisanii dhuunfaan akka fedhan seenuu udoo hin taane karaa gamtaa biyyootanii fi kan qaama seerummaa qabaniin ta'uu mala. Seera addunyaas kabajanii karaa haqa ta'een dhufuu qabu malee yoo akka sirra aananiin humnaan ta'e asittis jijjiirama hin fidu darbee sammuu dhiibbaa siyaasaa hin malletti oofuu mala jedhu yaada isaanii yoo kennan. Dr. Yoonaas dabalataan kan dubbatan tarii qaamolee nagaa buusuuf malan kan mootummaan irratti hirmaachisuu qaba jedhanidha. መንግስት አንዱ ኮንፍሊክት ውስጥ ያለ አካል ነውና ሁሉ ጊዜ ጉድ ኦፊስ የሚሰጥ ጥሩ ተራ አርጋው ሽምግልና ማካሄድ የሚችሉ ከውጭም ተቀርበው የሚመጡ ኃይሎች አሉ። Akkas jedhu ammas Dr. Yoonaas mootummaan qaama wallabbii kana keessa jirudha. Qaamoleen nagaa buusuu yaalan dhiyoodhaa fi fagoo jiranis ni jiru. Gaaffiin koo warra dhugumaa waan kana nan fura jedhan hirmaachisuu dhiisuu irratti miti. Kun naannochaaf biyyaafis gaariidha. Garuu warri araarsuu fedhu isaanis gulantaa mataa isaanii fudhatanii yoo dhufanii kun rakkocha ittuu itti caalchisaa jedhan. Dr. Yoonaas akkasumas Muritii Mutiga gaggeessaan piroojeektii International Crisis Group gaanfa Afrikaa irra deddeebiidhaan dubbii isaanii keessatti qaamoleen lameen lola kana keessa jiran utuu furmaata barbaadanii irra dansaa jechaan dubbatan. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Naayiroobii. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo biyyattii keessatti mudateen kan waala wal qabateen sochii namaa fi konkolaataa saatiidhaan daangessee ture har'a kaasuu isaa abbaan alangaa waliigalaa Oromiyaa himaniiru. Sahay Daamxoo dhimma kanarratti gabaasa qabdi. Daangaan sochii namaa fi konkolaataa sadaasa 3 bara 2014 naannoo Oromiyaatti kaa'amee ture har'a sadaasa 8 bara 2014tti akka ka'u kan godhameef dhiibbaanni gama dinagdeetiin qabu raawwii guyyoota darbanirraa qoratamee ta'uu abbaan alangaa waliigalaa Oromiyaa Aadde Addunyaa Ahmed ibsaniiru. Namaa fi konkolaataa taasifamee ture ammaaf barbaachisummaan isaa gaafa ilaalamu sosochii dinagdee naannoo keenya ispeeshaalii naannoo biraatiif biyyaatiif haala waliigalummaa isaa gaafa ilaalu murteessaadha fi dhimma naannoo keenya wajjin qabatee dinagdeen haalli itti konkolaataan itti bahee itti galu koriidara guddaan nu keessaa bu'us waan jiruuf sosochii dinagdee irrattis danqa uumuu danda'a jedhamee kan yaadamu qofa osoo hin ta'in raawwiin isaatillee kallattii kanaan kan laalamee sirraa'uu akka qabu qajeelchi naannoo keenya waan itti amaneef amarra egalee sochii namaa sa'aatii 3 hamma 11 fi walakkaa jedhamee kan labsamee ture ammaaf akkuma duraan sanitti namni karaa barbaachisaa ta'eetiin sakattamuudhaan haala nageenyummaa naannoon keenya itti eegamu irratti dhaabbatee akkaatuma duraan sanitti socho'uu akka danda'u ka'ee jira jechuudha. Dhorkaalee labsii yeroo muddamaatiin ibsamaa turan waraqaa eenyummeessaa qabatanii socho'uu sakatta'insaaf eeyyamamoo ta'uu meeshaalee waraanaa galmeessuu naannoo ofii si'aayinaan eeguu fi dhimmoonni biroon labsii yeroo muddamaatiin ibsamaa turan kanneen hafan akkuma jiranitti itti fufuu kan jiran Aadde Addunyaan haala nageenyaatiif haalli sodaachisaan jira jedhamee yoo kan itti amanamu ta'e dhorkii fi daangaan sochii sa'aatiidhaan kaa'amee ture amma ka'e kun yeroo kamittiyyuu bakka barbaachisa jedhametti deebi'ee akka buufamu ibsaniiru. Bu'uura labsii yeroo muddamaatiin shakkamanii lammiileen hidhaman qabiinsa isaanii irratti yaaddoo akka qabu Koomishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa tibbana ibsa baaseen eereera. Dhimma kanarratti Aadde Addunyaan haala naannoo Oromiyaa keessa jiru ilaalchisuudhaan deebii kennaniiru. Kanaan dura namni akkaataa itti qabamu seerichi ifaan kaa'ee jira. Namni shakkamaa